imala jireenyaa abbaa caalaa gabul morkaa ilaalchisee seenaa ijoollummaa isaanii irraa hanga dargaggummaatti isinii dhiyeessuun keenna ni yaadatama. Adeemsa kana keessatti abbaa fi haati isaanii kan irraa ijoollummaatti boqotan Tamasgan Kaleessaa abbaan caalaa har'aa dararama umrii ijoollummaatiin irra ga'e keessaa waan qeessiin irraan gayaa ture akka taatee dhiyootti qunquffatanii yookiin immoo xooxeffatanii nutti himaa turan. Mana qeensi kanaan seenee barataa jira. Achitti qeensiin kun guyyaa tokko haati manaa isaa inni kun manaa ba'ee gara biroo kutee gara inni kute kun itti seen kun inni shakkitin se'aa yaa haati manaa qeensiidha. Deema achii barbaadaa jettee anaaf ilmaan ijoollee lama dhiyoota kiyya akka baratan nu ergite. Yogguu dhabnu inni bakka sanaa dhufu hin feene lolee nu jala ka'e nuti ni dhufne gara mana mummee barannaa manuma mooraadhuma akka kayyuu kiyya kana keessa manni hedduu jira. Achi keessatti barannaa dhufee nu lolee haadha manaa isaallee lolee nuun yaammatee ciisaa nuun jedhee nu ciibsee alangaa akaakayyuun kiyya kennee hedduu jira kan ijoolleen ittiin adabu ani xiqqaadha. Ijoollee gurguddoo moggaa lama ciibsee ana gidduu ciibsee waan inni jedhan sana bas maal jedhee tokko dhaana cinaati akkasitti lafa jalan ilaalaa. Akka jedhee ofitti kuntoonfata gurbaan ammallee dabarsee gabiraa gamanaa dha'ee amma deebisee anarra gaafa buusu ani uumamee qaamni kiyya akka dhaamu hin danda'u ni lolaa ta'e hin beeku waan isaa. Inuman qabadhee alangee qabadhee alangee harkifataa aniniin qabadhee alangee harkifataa aniniin qabadhee osoo olii gadi bunnuu maanguddichi karaa biroorraa deemaa jechuudha. Kan yaadmatu kumaa dukutii abbaan haadha kiyyaa osoo deemuun nuu olii gadi ol bubbutu kan argee dhufeetuma bira ga'ee shimala dheeraa qabataa shimalaan qeensii kana dugda kanarra dhaa qeensiidha mucaa kiyya dhooftaa jedhaa yogguun isa kana gadhiisu ani. Qeensi dhagaadhaan hin qabaa. Teessumni kiyya guddaadha. Kumaa jedhama dhufe addaan nu baasee qeensi ogusuma walitti qabee sansalataan hidhee ganama jedhee mucaa kiyya akkasitti tuntuuf akka deebi dhufne akkasitti isa kana geggeessee of baree guddadhee mana barumsaa kana namichi sun erga na tumee booda mana barumsaan jaalladhu mana barumsaan jibbee ooma barumsa jedhanatti hin danda'u yoo barumsa jedhan dhaga'u ni naara. Maqaa Tamasgan jedhullee yeroo booda gaafa gara qabsoo Oromootti makaman ofumaa ofirraa mulquu isaaniittu ragaa bahe. Maqaan kun abbuma kiyyaaf haadha kiyyatu Tamasgan Mashashaa Gabul Tamasgan Mashashaa jedhanii anaa moggaasanii ani maquma kana baadheetiin bara dheeraa ture. Ergan maqaa kanaaf ofirratti baree garmalee rifadha ofitti ergan of baree jechuudha. Egaa kanumatti suma kana baadhee soonni akka mishaaraa yookaan akka magaazii anamuutti Tamasgan qofaa mitachii siiqee mashashaadhaan yeroo sodaadha baay'ee nama muraa isa kanan baadhee ture osooni obsumaanan baadhee akkasitti baadhee ogguun. Deemsa mala dheeraa boodagaa gara dirree qabsoo gaafan deemu abbaan caalaa jedhee anummaan ofitti moggaase. Firoonni Tamasgan akka inni fuudhee jireenya isaa gadi dhaabuu fi abbaa isaa akka bakka bu'u murteessunillee murtiin obboleettiin isaa har'a abbaan caalaa galataan maqaa isii kaasan Dasii Mashashaa immoo. Akka fuudha dhiisee baratu ture hawwiinis. Haaluma kanaan barumsa sababa qeessii jibbee funyaan irraa qabate sababa fuudha dhiyeessuuf funfatee seenuun hanga kutaa jahaatti barate. Guntu qolbu kiyya baru obboleettii kiyyatu jira Dasii Mashashaa jedhamti gaagaa siin kuni hin taane jette tamee ati mana barumsaa galuu qabda yoollee waan biroo dhabde zabanyaa taata malee. Hin fuudhiinii naan jette dubbiin mucayyoon tun naan jette lubbuu kiyya keessa na seente fuudha didee inni hin didee. Eessumni kiyya ilmoo hin qabu itti deemeeti namni sodaata baay'ee sodaata gooftaa jedhu ni sodaata gooftaa rabbuma
am nin dake ani bira dake ni sada daga madura ani yo na gargarte shilingi ta kana kenni shilingi ta kan galme famu bana barumsa a rangi to ko tujira ni bira ci fagate to sai je dama acci dake tin mana barumsa gala yo fuda barba yo fuda fudamo atu gulbail mon dalle irafu iradalta fudi a tinjerin ani fudu fuda ma kise atilanu abu muke ya fit ko ne ko da male amma ga kakayyun ki ya duwe sakan kuma ji kuti duwe ga masi liftirarin duyan isanin jiran amma a kashitin da ke ka itima baye baye ta daga me miri fatalle da nan da kashi sanje dun jiru a ci boda cingalagale ni da ke kan jire ni e su muke yan timin jire abu ki yatti abu ki baye bi fatte mari fatalle ya ta sitti ara mal jette den ta da are are ani walin goda in fudu je ani in fudu fuda amma shiringi ta kitti sanar katne tikenne yechu da kana kashi kabe shiringi adi na tikenne adi shiringi fudetin ganam to sai ndake to sai tiningal mawe kensin wanu agar sise jira wa kitaba kenne ningu bise kuta to kongale achiran barusaki ya to sai sanatin ila kuta jabarade yechu da dafen mararo danne sadaisiti akuma jedan dafen hada warrati fi abba warra gidduti kate nama biras tuite hangata masganille fullate amma galgala so galuf demnu namni toko inikuni saban amara adamana sawo jiwo lola na tafat alkani jia roba akasit keje so du demnu namni sadi namni lamana boda jira namni sadafana na sattana toko nama furi oso demnu ada manasa reba ni tuma ada manasa kana easy da giddu sene namici alafande jarsa able ba fate ko ke muruwe gale yechu namara giddu sene ko ke muruwe gala namici kuni ora amarati ora kct kc kanammo kafide ka kayukiya isan kuni namni kun namati ko rafe kana ma mana sare bukana bulisa jala ba fate fude bulisa jala inni kun makkata da staje da mabban yartin tumu kana inni kun yala da staje da ma nama aga senani woturte mali ikiti woturte senatati amma kashiti isaka ya kale tumukiya wanti natti daga mu guyinni sana kasna jidu na daga me alkani tikada ni wa yeddu gudamiti gulla wanti kun narka jirti a chumatin itisike maka kara gama gurra gaman agwari baunarga lama mal jede jar samala fafude arkise de majechu daga nan rofa jar simi damani mo dinti kalamega tamasgan kalesa abban chala harra bakka frotti itidoisani bade gara bakka dalota deme iya fatafi mari frottanitin obletti isa hangafa dra akkatao murtayulle sababa oblettin isa jala ajjesu fiya doftev bosona sene shifta wolen algala tay dubira ibrane da dabate akkan cigoda age ibrane obletiya mujahir sirran fage saje da yato misirran fage su finde maka hauride akan ne goda shiftati na ken kuta torba barade no kuta jarrain limuna wantu mudate limunda ke limuga kuta jambara chajira oson kuta jantumurin brane da tabate na michi alkan fure brane bira shiftati na ken na je gara shifta ke sa ergabahe mana barumsati akuma debien motumman dergi sodda isa inni wolin daggala ture gale adam sutti kae tamaskanille jala bahuf hindan denne soddan isa garo akka tamaskan wolin daggalutti galu hin barbanne kanafu malaume of biraham bisu filate amma guyato kona fude alkan bakace nura kayina njedam kon ngogu kayini demna njedam ni demna gara amma ga limmu fi ebantu nolitti anti ebantu echun bakkanitti dalle de yechuda de ideemna so de melkan asmotayi nanjere ake gandake samake namato ko fudate difa
yogunya mitsana fatiru fu mitsana nin jallande samu nan njibbe yogude munni ana se durandem gude mo bafi de kanal kan gudem ni durasa isa durandema kawen qaba kawenin beka kafeda akumandi gajutin duwas anille waundam beka amma guyasena ana bira darbe namci bodaki ya ane an san giddun ta yeccu da alkansa nan ta ne bibin sun malakate wallala namci ne bodaji kana itigalagale rasa fitti na kun fida inuma de mun yeccu da so de mun demnu bakka eventu mari inde ka jiran tutti jira ana da magala ana ti bakka kana de ranki ya tu jira bakka na moy du jira na mun be kutti jira a cikin gudda anin kun amma ci genye namice sani ka abi je dan je kin mu jisu yogun mu je digalaga no mi cika aka namne man kamneti si kamniki ya lafeki ya kacabuti cinati ya gadaduti na kabe mu ci isa sanarra ada katigagura tinde ne be to te gagura kai fi dan riga mo ji gagura dan ga finyon kun adin ada ga finyo gagura ti kana mu katti marsani nayi dan jeccu marse kabi jabesi jara jabesi kabi siya jesa jabesi kabi jara nancha amma nakaban nerra fudan klasikiya chugutiki ya fudani akiti naidani anilmanki ya ambifadde ati abake ftoko arake ftoko duun kabdu kuno asi origa busi gnama si ikata anideme nagati re ngatechu mokonnan akata masgan isawolin hindune barare industry kanfi irga fudate boda ufif of worege formata boda sababa mesha mokonnin awali basu jedon dargin tamasganin hide qorqru egale amma jabadeni worra esmuki yoru kanjal mesku maju kutis nindiyani baka mokonnon gobu tidu kananta obritiki yanta jajila isin kun naman qabdu yolen sete de koda isen ta jajela made ba ta kalle na guje de ndide anin ta yeccu akuma mejitu ko ri duwa ku na da ko kabanaiti polisi na qabde bakka initi mesha awal pasin ufte yeccu amma amaga mesha kana basu na abdua bakka tawale nin beka bakka banelan bakka malin bakka malin wai dutin beka a chitin chi tokofa sena jechu polisi ni torchi naka natuma malgoda andirambas amma rakon siyasa akana nawasan tau dandenye torkite jirti kufa mana barumsati wankara tatu franachuf charrake ammas bakkageti rakon jala hafne itumademte namiche nawajachi su kapoke nyatu bishan fidin anjeda amalle gara gabuen bishan fide lamata bishan fidin anjeda amalle nimbu sadafa bishan fidin anjeda amba bishan fidu ndendo dadabe amma fure itichanati naka yogunya ditu takala dite lamata ditu sanan qabade mila ditu gunargu ablen uddu sara jirti mila sa qabade uddu sara able base marala musa di uddu sa kanana kasitti wa goggode achi boda namnasta ko ni bakate kuta riyanki yas bakate kuta ko jin dande ni kute ani ableki ya la fatake tuman isara tar kan fadde alla ya ga sagad buye muza muradde muza bareda muradde ga muka koreta ejechu mudanno kana boda turun wan hin mallef wan maharka qabu tiqqo qabate kokate gara nakamte imale yogujolen kampi sentunin arga mukratae achi dife ambulansi no gusaf mucafu de kutunin arga akkanmati tae bule gal kankanan nakamte da qurafinamma kaajechuda nakamte kanu kabrumo en numbra demtan dira kat kandu filiki yarabbi ko anas anti natahi wa han anisi kabe gamase gale habi jabesi natahi dagale
kan gejjiba kafalate wanni isa hafe shilingi sumuna rakkoon baqattumma bakka ufi irra fagaachu amma isa egale garri deemu barbaadu asosa yero deddeisa bakka Efrem gahu namni cirenya chuf konkolata irra bu'e indigaru achumatti hafe wanitti nyaatu wanin qabne kanarka qabu shilingi sumuna qofa Efrem sanattu jira achi bu'e inyata namni anin wanta ganina nikabu shilingi tokkofi sumuni da mali nyaata mali mona jira kanaboda tamazganin rakkole lama gurguddotu harka isa qaba waraqa karadar bon hin qabu mallaqa asosa isan gahus hin qabu maltu isa mallin dandae asosa yadu dakkabamo karatti wonni bira isa mudatalata kuta lamaffa boru darbu hangaduma yo hordoftan debi abba irra dagettani wulman hadawannun afferra kenna oje misin ummatarra ummata turti dansa Thank you.